jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Faanaa sagantaa afaan Oromoo daawwachaa jirtu waan ta'eef hedduu galatoomaa isiniin jennaa itti fufna qophii addaa guyyaa har'aa isin biraan geenyuun egaa haala waqtaawaa biyyi teenya itti argamturraan wal qabateetoo eenyurraatii maaltu eegama eenyutu maal hojjechaa jira waan jedhurratti xiyyeeffannoo haa taasifnuti guyyaa har'aa kana ogummaa tokkoon nama sadarkaa biyyaatti sadarkaa ardii Afrikaatti darbees immoo sadarkaa idil addunyaatti beekamu tokko waliin turtii taasisne jechuudha abbaa qabeenyaati Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa keessattis itti gaafatamummaadhaan nama hojjetu darbees immoo dhiyeenya kana adda waraanaatti duuluudhaan injifannoowwan amma yoonaatti biyya argatte keessaati nama harka qabudha jechuudha atileet Gazzahanyaa Barraa waliin kan turtii taasisnu kabajamtoota daawwattoota keenya baga nagaan dhuftan gara studio Faana Broadcasting Corporate waamicha keenya kabajaniito baga nagaan eegdan akkam jirtu jirra fayyuma sektarri kana dura ittiin siniin beeknuu fi kan dhiyeenya kana immoo keessattuu torbanoota tokko dura lama dura kan isin argaatii jirru adda waraanaattidha kana dura immoo atileet Gazzahanyaa Barraa egaan atileetiidha nama fiigichaan beekamudha sadarkaa idil addunyaatti sadarkaa biyyaatti nama biyyaaf oole nama maqaan biyyaa olaantummaadhaan gurraacha birattis haa ta'u adii biratti akka beekamu nama taasisaa turedha kanaafuu amma kanas immoo qabsoottidha kan jirtan atleetiksii fi adda waraanaatti immoo biyyaaf ooluun dirree atleetiksiittis biyyumaaf oolanii biyyumaaf fiiganii biyya bakka bu'u adda waraanaattis olaantummaadhuma biyyaatiif birmadummaadhuma biyyaatiif duula namni miti kanaaf gara lachiinuu biyyaaf ooluudha inumaahu haaduu gara lamaan qaramee natti fakkaata kanaafuume garaagarummaan jira kallattii maraanuu akkanaani kan biyyaaf ooltanii adda waraanaatti biyyaaf ooluu darmeessamoo dirree atleetiksiitti immoo ammaas biyyumaaf fiiguu biyyaaf xaaruun kun maal fakkaata garaagarummaa isaatii fi waan wal fakkeenya sanaa kaasi. Dhugaa dubbachuuf garaagarumti guddaa hin qaba biyyaa ooluuf namni hunduu jechuun akka biyyaatitti lammiin dhalate hundi biyyaa inuma dhoola garuu atleetiksii fi adda waraanaa warri itti raayyaa ittisa biyyaa ooluu fi kan atleetiksiin biyyaa oolan garaagartii numa qaba. Lachuu alaabaa biyyattii ol baasudha. Raayyaan ittisa biyyaa qaama itti dhabee lubbuu itti dhabeet alaabaa biyyaa baasa. Nu immoo lugarratti miidhaan nutti ga'uu hin danda'a akka atleetikitti garuu nus alaabaa biyya addunyaa irratti beeksisna. Garaagartiin lubbuu dhan kan kennamuuf lubbuu addatti kan kennamu jechuudha malee akkuma wal fakkeenya qabu garaagarummaas qaba jechuudha garaagarummaas qaba garuu lachuu alaabuma biyyaatti ol baasa jechaadha. Tariitii mee amma kana gaa biyyi teenya rakkootti jirti rakkoo kallattii tokkoon haa ta'uyyuu malee olaantummaa biyyaa qaamolee sarbuudhaaf jiran kabaja biyyaa qaamolee gad xiqqeessuudhaaf jirantu biyyaan lolaa jira waan kana gaafa yaaddan balaan akka kanaa kun Itoophiyaa ni qaqqaba jettanii yaaddanii beektu keessattuu garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay abuuti yookaan ammoo TPLF amma dura egaa carraa argateen biyya bulchaati kan ture haala dimokiraasii ta'een yookaan ammoo sirna dimokiraatawaa ta'een inni biyya tana bulchaa jira walqixxummaan sabaaf sablammootaa akka eegamu biyyirreen akka gara fuulduraatti tarkaanfattuu fi kanan biyya bulchaa jiru jedheetoo biyya akka itti bulchaa turetti bulchee jira amma kana ammoo balaa biyyaa kan ta'eetoo dhufe garee kana waa'ee garee kana akkanaa yaaddanii beektu tariitii gochaa akka kanaa kan inni raawwata jettanii beektu. Gareen kun waggaa 27 keessatti baaf bu'iisa guddaa argeera uummanni Itoophiyaa jechuudha. San keessatti waraana nutti baneet asirra geenya jedhee uummanni Itoophiyaa akka anaanis akka dhalataa Itoophiyaa tokkootitti yaadetis hin beeku dhugaa dubbachuuf. Garuu acuuccaan waggaa 27 ol ummata Itoophiyaa irratti qaqqabe kun beekamaadha. Garuu eega jijjiirama muummeen ministeera keenyaa filatamee karaa kanatti dhufee biyya bulchuu calqabe baay'eef bu'aan isaa mudate waa baay'ee akka ta'u uummanni Itoophiyaa beekamaadha. Haa ta'u malee isaan eega deebi'anii too biyyatti galeen booda deebi'anii biyya tana meeshaadhaan bulchuuf deebi'anii dhufan jennee yaalleen beeknu akkuma beekame raayyaa ittisa biyyaa bakka rafetti bakka waggaa 20 ol isaan eegetti isarratti dhukaasa bananii lubbuu isaanii wareeganii kan turan akkuma beekamu yaa ta'u malee deebi'ee
diinni kun nutti dhufee biyyattii weeraree biyyattii bittinsuuf in dhufa jedhee yaadeen beeku. Yaa ta'u malee dhufee jira maal goonadha akka lammii Itoophiyaa tokkotti maal goona gaan jedhu kaayyoo qabannee kaane jechaadha. Kana jechuun miimmimmisa keenyaa eegalabsii baasanii ani bahee adda waraanaa galee jira. Uummanni Itoophiyaa na hordofaa jedhanii eega jedhanii anis akka atileetitti akka biyyattii alaabaa biyyattii tanaa addunyaa irratti ol baasetti sitti dhagaamaa biyya bittinnooftu laaluun qabdu anis akkuma isaan labsii baasan deebinee raayyaa ittisa biyyaatitti makame jechaadha. Gaaf kana jettan egaa isiniyyuu eegaltaniiti kan jirtanii adda waraanaatti duuluun dirqama lammummaa akka ta'e namni humni isaa umuriin isaa heeyyameef marti gara adda waraanaatti duuluu akka qabu waamicha muummicha ministeeraatiin darbee immoo seektaroota raayyaa ittisa biyyaatiin waamichi darbee ture. Waamicha kana adda dureedhaan namoota fudhatanii kabajanii qabeenyi yoo biyyi jiraatti anummaan yookaan ammoo maatiinis namniinis gaafa biyyi jiraatte jedhaniitoo biyyaaf dursa kennuudhaan namoota yookaan ammoo namooti beekamoo ogeeyyii beekamoo gara adda waraanaatti duulan keessaati adda dureedhaan atileetis Gazzahanyaa Biraan ni caqafama. Kanaaf maaltu si kakaase mee akkam ture haalli adda waraanaa turellee? Maal sitti dhaga'ama dhugaa dubbachuuf gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Maaliif tanaan dura alaabaa biyyattii tanaa ol baaseera. Amma immoo raayyaa ittisa biyyaatitti makamee duulee du'aaf ajjechaa keessa darbinee marsaa duraa xumurree as deebi'uun koo gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Ifaajii achi keessa jiru as teenyee akka gurraan miidiyaa adda addaatiin dhageenyu oduu hin ta'in achi deemnee kan laalluuf garaagartii guddaatu jira jechaadha. Jechuun lubbuu bahuu fi lubbuu jiraachuu jidduu keessa jechaadha. Chaalenjiin jiru kana kan hin jedhamne na ana akka dhalataa Itoophiyaa akka tokkootitti gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Dhugaa dubbachuuf injifannoos argannee dheetanii yaada. Kana dura duultee beektaa? Ani dhugaa dubbachuuf siviilidha. Duuleetis hin beeku. Raayyaa ittisa biyyaattis makamee hin beeku. Kanaafuu haaraadha jechuudha. Yeroo duraatiif. Hin sodaanne jalqaba gaafa waamichi kun dhiyaatu tariiti gara adda waraanaatti duuluu jechuun yookaan injifatamanii jennaan yookaan ammoo diinni irra aanee jennaan lubbuu ofii dabarsanii kennuudha. Kanaaf qalbiin hirree haalli jalqaba qophiin jalqaba turee fi gaafa immoo adda waraanaatti deemtee too diinaan loltu gaafa dhukaasatti galtu gaafa adda waraanaatti argamtu miirri ture maal fakkaatame waan jedhu sana akka nama siviilii tokkotti. Fakkeenya wal dorgommii tokko wal dorgomnu ni amma shaakallee qophoofnee ji'a sadii ani maaraatooniin kadha shaakallee qophoofnee deemnee dorgomnu haga dhukaafamee istaartingii san kaanutti lapheen kee rukuta akka budiitti jechaadha. Sun du'aatiin qabu miidhaa qabaachuu danda'a. Kun immoo raayyaa ittisa biyyaatti makamtee lola keessa yoo seentu ajjechanis jira. Waan kanaa ta'eef garaagartii guddaatu jira jechaadha. Deemee keessattuu raayyaa ittisa biyyaatti eegan makamee dhaqee sallaa Dingaay Ejjeddoo jedhamutti hama guddaa lola guddaatu ture waraana guddaatu achi irratti gaggeeffame. Haga dhukaasni dhoka'ee baaruu funyaanitti si dhufee haga fuunfattutti. Saniin booda wanna ta'u hin beektu. Santu ta'ee miiruma achi jiru santu si mo'ata jechuudha. Miiruma achi jiru santu si mo'ata. Keessattuu immoo Ripaablikaa Gaardii fi Koomaandootti makame jedhee sitti meera. Ijoolleen nu keessaa ba'anii achitti lola irratti hirmaatan tun isaanis lubbuma tokko qaban akka Itoophiyaatti laman qaban anis sanumaan qaba. Garuu yoonan isaan wareegamanii biyya jiraachuuf wareegamanii qophiin isaan godhanii isa keessatti hirmaatan sun si keessatti wanni uumu immoo onnee guddaadha jechaadha. Waan kana ta'eef wareegamus biyyaaf wareegamta. Homaa wanni kana jettu hin jirtu kan wareegamee biyya jiraachisu baabilee fi akaakilee keenyarraa kan baranne waan ta'eef kun akka Itoophiyaatti tokkoon keenya achi seennee yoo kan hirmaannu ta'e lubbuu kee dabarsitee kennuuf murteessitee asii deemta jechaadha.
Egaan keessattuu gaafa gara duulaa deemuudhaaf murteessitu kana maatiin ni jira, ijoolleen ni jiranii, haadhi warraa kee akkasuma Shaalaqaa Ilfinash Alamuutirra akkasuma nama atileetiksii keessatti beeknudha. Injifannoo biyyaatiif injifannoo darbeessamuu sadarkaa idil addunyaatti irra Itoophiyaan akka beekamtuuf nama ifaajaa turee fi nama beeknudha waan ta'eef tariitii maatiin kee ishee dabalateetoo jechuudha. Gaafa duuluudhaaf hin jiraa jetteetoo himtu kana maal ture miirri isaanii tariitii namni duubatti si harkisuudhaaf yaale hin jiru waan jedhu irratti yaadan haalaadha. Oonan manaa bahu haati warraa tiyyaa mana hin jirtu. Ijoollee ganama mana barsuumaa qaqqabsiisee akka har'aa ibsa kenneetaniin ture ganamatti deemee jedheetaniin ishiin karaa Bishooftuu hojii guddaa tokko piroojeektii tokko gaggeessaa jirra. Ishiin achi jirti bilbilaan itti maaliif akkas jechuun ollaanis maatiinis garaan isaanii raafamuu waan dhoolleefu akkana jetteen baatu. Si eebbisanii si haa milkaa'uu injifannoo argadhu jedhanii si eebbisanii kan baatu moti. Tokkoon keenya wanna biyyaa waan ta'eef waan kana ta'eef deemnee irratti hirmaachuudhaaf moo tokkolleen shakkii sin qabu sodaa sin qabu maatiinis saniin booda miidiyaa irratti arganiiti. Maaltu akkana ta'e jedhanii jechuu danda'anii neetwoorkiin isin hojjetu achitti moobaayiliin waan hin hojjenneef wanni isaan dhaga'ee isaanirraa isa dhaga'ee na sodaachisanii hin qabu. Keessattuu haati warraa koo Ilfinash Alamuu atileetiidha. Ishiin dhugaa dubbachuu miilitarii annoo shaalaqaadha maaragni ishee jechaadha. Keessattuu eega dhageessee achi adda waraanaa ga'ee gannitti bilbilee shakkii tokko malee akkan ani murteeffadhee achi deem anuunan deemaan ture na dursite jetteen naan jette kana ka Itoophiyaa jechuudha. Inumaahu hamilee sii ta'e jechuudha. Kanaaf waati carraamessa. Maatiin keetis akkanaan waan biyyaa irratti qabsaa'uudhaaf of qopheessuun duuba jabaadhu itti fufi namaan jechuun mataa isaatiin agarsiistuu injifannooti. Taayee erga achi gara adda waraanaatti duultanii booddee immoo egaan keessattuu adda durummaa yookaan ammoo muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin gareen durfamu mo'ataati kan jiru dirree waraanaatti injifannoon argamaati kan jiru jalqabaati baga gammaddeenaa jechaati kan turte baga gammannee jechaati kan turte kanaaf mee injifannoo erga duultee keessattuu odeeffannoo oduu injifannoo gaafa dhageessu biyya akkanaan injifachuu akka dandeessu tokkummaadhaan baanee jennaan injifannoon akka dhufuudhaa danda'u gaafa dhageessu maaltu sitti dhaga'ame mee odeeffannoo oduu injifannoo kana gaafa dhageessu. Duula keessa achuma torban lama jidduma san keessa torban lama turre jechuun raayyaa ittisa biyyaa wajjin jechaadha. Kana jechuun iddoo biraati adda duula biraati injifannoon jiru haamlessitti hora. Eega nuyi seenne immoo injifannoon akkasumatti itti fufaa ture deemnee haga kumbolcha geenyutti haamleen jiru adda waraanaa keessatti raayyaan ittisa biyyaa immoo haamleen isaan qaban keessattuu immoo nuyi deemnee yoo itti makamneetoo akka sibiiliitti isaan wajjin hirmaan haamlee guddaa itti horree jirra. Dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeda ture. Ka wareegamaatu jira achi keessatti qaama dhabuutu jira waan kana ta'eef garuu injifannoo guddaadhaan ka marsaa duraa asirra geenyee jirra. Garuu dhugaa dubbachuuf gammachuu guddaadha Itoophiyaadhaafis akka dhuunfatittis anaafis jechaan sitti dhaga'ame jechuudha. Egaan amma ta'e immoo mee gara duubaatti si deebisuuti. Ammas biyyumaafidha kan adda waraanaatti duultaniitiin jirtan. Atis ta'ee atileetonni kanneen biroo kan fakkeenyaaf kan akka atileet Fayyisaa Leellisaa Darbeessammoo Hayilee Gabrasillaasee illee akkasuma duultaniitti kan jirtan gara adda waraanaatti duuluun keessan beekamaadha. Sadarkaa idil addunyaattis inumaahu beekamtiin keessan amma dura sadarkaa idil addunyaatti qabeenya addunyaatti atileetota sadarkaa idil addunyaatti jiran keessaati qabeenya Afrikaan qabdu keessaati isinummaan adda dureedhaan caqaftaman waan ta'eefu kun ta'uun qabu dhaabbanni atileetiksii idil addunyaadha waan kana mormuu qaba maaliif kan isaan duuluun qaban tariitii dhaabbileen garaagaraa warreen dolarratti bobba'an kanneen dhaabsisuu qabu deeggaruu hin qaban warri jedhan jiru sooshaal miidiyaa irratti aktivistoota garaagaraa irratti waan kana dubbiseen jiran komiin akka kanaa kun sibira ga'ee jira gurraa qabdaa waan kana namoota akkana jedhaniif deebiin kee maal? Dhugaadha in jedhu
kun murtee keesti. Dhugaa dubbachuuf murtee keeti jiruuf jireenya kee kan murteessu jechaadha. Biyyi diigamee biyyi bittinnaa'ee ispoortii wanni gaggeessitu hin jiru. Waan kana ta'eef isaan wannuma fe'illeen jedhan garuu kaayyoon ispoortiidha duulee jechuun deemee waraansisee akka hin taane beekamaadha. Sannan beeka garuu akka kaayyoo kootitti biyyoo jiraate ispoortiis gaggeessituu dandeessa. Biyyoo jiraate bakka biyyaa san bakka buutee alaabaa biyyattii ol baasuu dandeessa. Eega biyyi hin jirre hunduu jiru jechaadha. Waan kana ta'eef san oruma beeknu dhiibbaan akka jiru hin beekna. Oruma beeknu duulatti sokkinee achi geenye duula san keessatti hirmaanne jechaadha. Waan kana ta'eef wanna dhufu fudhachuudha malee ofitti biyya beektee du'aaf ajjeechii keessa oduu jirru nuyi teenye biyya alaatitti baqannee biyya alaa jiraachuuf dhugaa dubbachuuf sammuu itti ilaallu sammuu itti ilaalus hin qabne jedhee yaadudha. Kanaaf wanni duubatti isin deebisu hin jiru jechuudha. Wanni duubatti. Odeeffannoowwan yeroo garaagaraatti odeeffannoon sobaa dhimma Itoophiyaa irratti dhagahaman ni jiru. Miidiyaalee sadarkaa idil addunyaatti beekamtii qabaniin jechuudha. Odeeffannoo akka kanaa kana hawaasni akkamittiin mormuu qaba? Akkamittiin soba ta'uu kan mirkaneessuu qabu, kan mul'isuu qabu jettanii yaaddan? Odeeffannoon sobaa yaa'u miidiyaa adda addaatti inuma holola oofaa turan akkuma duratti calqaba sii kaase hololli miidiyaarra jiruu fi dhugaan qabataman kan jiru immoo adda. Waan kana ta'eef nuyi addunyaan akka biyyattiitti ejjechuu qabna. Biyyi tokko oduu biyya ta'ee hundaa'in biyyi Itoophiyaatun hundooftee jirti jenneeti nuyi yaanna. Waan kana ta'eef nuyi holola isaan oofan oduun ta'in biyya bittinnaa'uu deemtu tokko godhuuf guutumaan guutuutti biyyi Itoophiyaa tokko ta'ee biyyattii tana tokko akka godhuun kaayyoo qaba jechaadha. Keessattuu dhugaa dubbachuuf hirmaannaa jijjiirama amma dhufe kana keessatti uummanni Oromoo dubbachuu waan qabuufan akkanasiin jedha. Uummanni Oromoo shoora guddaa taphate qeerroof qarreen dhakaadhaan karaa cufee hin bitamnu roorroo waggaa 27 ol roorroo uummata Oromoo irratti godhame hunda fincilsee deebi'ee 4 kiiloo seenuun isaa dhugaa dubbachuuf isa immoo ofitti deebisanii ofitti deebisuun salphina waan ta'eef kaleessa uummanni Oromoo manni hidhaa uummata Oromootiin haga moggaa'utti dhugaa dubbachuuf qaama itti dhabeera lubbuu itti dhabeera uummanni Oromoo qeesaatirraa buqqa'ee jira. Deebisee jechuun jara kan ofitti deebisuun salphina lammataa waan ta'eef guutumaan guututti rakkoon akka rakkootitti jiraachuu danda'uu danda'a. Garuu qaawwa jiru hulaa jiru cufannee balbala cufannee waliin mari'annee carraan yeroo tokko bichaadha. Carraan yeroo tokko injifannoon uummanni Oromoo injifannoo argatee biyya bulchaa jiru kana carraa kana of harkaa baasa jennaan deebinee akka itti dhufnu tokkoon keessattuu uummanni Oromoo kana beekuu akka qabuun si mirkaneessuu barbaada. Waan kana ta'eef carraa jiru kan barcuma wal jalaa butuu oduun ta'in qaawwa jiraachuu danda'u mataa jiru irratti shaashii maran jedhan wanni jiru irratti dubban carraa amma arganne kana akka duubatti hin deemin keessattuu qarreen qeerroon uummanni Oromoo uummanni Itoophiyaa tokko ta'ee diina kana ofirraa fincilee jira. Marsaa duraa guutuudhaan gammachuudhaan xumurree jirra injifannoon xumurree jirra. Kana jidduu anis kan arge deemee raayyaa ittisa biyyaatitti oomaa kam irra caalaan harka 70 jechuu hin dandeenya. Ijoollee Oromooti achi keessa hirmaannaa kan godhaa ture. Kan ijaan arge Oromoo waan nam ta'eef himoti dhugaa dubbachuuf biyyattii tan tokko godhee bulchuuf uummanni Oromoo dhugaa dubbachuuf guddifachaadhaan wanna adda addaatiin wanna tokko godhuuf biyya Itoophiyaa tan tokko akka utubaatitti ta'ee tokko ta'ee akka tokko godhu dhaamsan qaba. Kana keessatti immoo dhugaa dubbachuuf injifannoo hin argannaa itti simbaana ifatti simbaana jedhee Hayyee kanuma waliin wal qabsiisaati tareeti amma qaamoleen maqaa Oromootiin isa ta'u namootni dhuunfaa Oromoodhuma ta'aniitoo faayidaa addaa barbaachisu ta'uu danda'a. Inaaffaarree warri jedhanii jiran keessattuu namootni hayyuuleen siyaasaa tokko inaaffaa ta'uu danda'a limitaanti jedhanii jiranii garee shororkeessaa aba'oo shaneedhaa kaasuu dandeenya. Maqaadhuma Oromootiin dhaaba Oromoo maqaa dhaatedha. Miseensota Oromoo kan of jalatti qabudha. Garuu
garee kana dura TPLFin dhiibameetiin ture amma kana immoo TPLF wajjin hojjechuudhaaf waliigaltee uumaniitoo diina biyya tanaaf baay'isaa jiraachuun isaanii mee maaltu itti dhaga'ama qaama Oromoo ofiin jedhurraati amma kana TPLF wajjin hojjechuun hin baasaa? Hin baasu dhugaa dubbachuuf oduma gochumti kun illee ta'ee Oromoon saba guddaadha saba sablammii hammatee kan jiraatu guddifachaadhaan wanna adda addaatiin Oromoon saba biraa hunda of keessatti hammatee jiraachaa waan kana ta'eef akka utubaatitti jara kanarratti deemanii isaan hooggananii dhufuun dogongora jedheetanii yaada. Kana jechuun immoo kan bulchaa jiru kan biyya bulchaa jiru Oromoo wanna ta'eef duratti akka calqaba sii kaase rakkoon adda addaa namni hojjetu hin dogongoru jechuun hin danda'amu jechuun rakkumtilleen hulaan xinnootillee yoo jiraate walitti hiiqanii balbala cufatanii doofani soo jiraate gorfatanii wallaalaan yoo jiraate gorfatanii beekaa keenya immoo beekaa dogongortee jirta jedhanii walitti dhufanii balbala cufannee waliin mari'achuu malee baasnee wannotti of kennee of saaxillee diinatti of kennine of baasuun qaba. Waliin dubbachuudha malee gargar war baasnee barcuma wal jalaa butuudhaan waan nan taaneef kana waliin mari'achuudhaan waliin dubbachuudhaan tokko ta'uu akka qabnu yaada si ibsa jechuudha. Akka waliin dubbannu akka tokkummaan kun jiraatu eenyurraa maaltu eegama? Dhugaa dubbachuuf tokkoon keenya akkuma jalqaba sii kaase biyya bulchaa jirra. Warri biyya bulchaa Oromoo biyya bulchaa jiru kun mufateetis kan bahu Oromoo keessatti beekan Oromoo hayyuun Oromoo hoo jiraate mufatanii mana taa'anii quba walitti qabu waduun ta'in walitti dhufanii badiin isoo jiraate qilleessa walitti galchuu waduun ta'in qilleessa walitti galchanii waan biraa diina wallaachuu waduun ta'in walitti dhufanii mufaata dhiisnee wal tokko taanee badii jirus badiin yoo jiraate waliin mari'achuu akka qabnu dhaamsa koo dabarsuun barbaadachaa. Hayyee qabsoo namatti jirru kun egaan tokkoon keenya irraati waan barbaadu qaba ogummaa irratti bobbaaneetiin jirruun qabeenya qabnuunis haa ta'u carraawwan qabnu maraan qabsaa'uun irratti jiraata. Akka atleetii tokkootti takka si'i takka immoo isin jechaan kanan haasaati jiru. Rakkoon jira ati jedhama. Atleetiin ati maa jedhama. Hayyee haa ta'u. Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa keessattis gaheen qabdu jira. Kanaanis egaa damee kanaan hojjetaa akka jirtudha. Gama biraatiin ammoo akka investaraattis akka abbaa qabeenyaattis dameewwan garaagaraa irratti maallaqa invest gochuudhaan biyya keetiif hojjechaati kan jirtu. Amma kana adda waraanaatti deemanii duuluu dabalateetoo jechuudha. Akkanaan biyyaaf hojjechuun akkanaan biyyaaf duuluudhaaf mee iccitiinsaa maali? Biyyaaf hojjechuun biyyaaf ta'uun biyyaaf ooluun kun eessaa yookaan ammoo eenyurraa argatte uumamaan argachuu dandeessa ta'a? Isaa maddi. Maaltu sitti dhaga'ama? Maddi isaa maali? Dhugaadha. Addunyaan naannofnee alaabaa biyyattii tana baasneerra. Addunyaas naannofnee laallee jira. Biyyi tokko lammii biyya tokkoo ta'ee namni tokko yoo beekamaa dhufu kan yaadu dura biddeena nyaachuu danda'uu danda'a. Maatii ofii kunuunsuu danda'uu danda'a. Beekamaa yoo dhufu immoo lammiif yaada, biyyaaf yaada. Kan madde sanirraa. Addunyaarra deemnee yoo alaabaa biyyattii tana ol baasu biyya beekamaa amma kunoo hirmaannaan irratti badii godhan kanu caalaa biyyattiin alaabaan biyyattii tana jidduu isaanii bahee yoo baa'u dhugaa dubbachuuf wannoo keenya wanna ta'uu miti. Garuu cimina keenyan akkas ta'ee yoo bahu biyyaa kan yaaddu sanirraa ka'umsa jechaadha. Biyyaa kan yaaddu sanirraa madda jechaadha. Waan kana ta'eef boruuti amma fakkeenya amma investimentiidhaan iddoo adda addaatitti waa guddaa hojii hojjechaa jira. San keessatti biyyaa yaaduudhaan of jalatti hojjetaa 300 ol 200 ol of jalatti qacaranii jiraachisuun kanumatu biyyaa yaadicha jechaadha. Waan kana ta'eef deemanii addunyaarra naanna'anii laaluun waa hunda si barsiisa waan ta'eef sanirraa maddeetti biyyaa yaaduu jalqabu.
biyya biraatti wanni agartee ni jira. Wanna agarte. Mee namoota akka kanaatiif ergaa utuu dabarsitee tariitii ogummaan qabnu yoo biyyaan ta'in qabeenyi qabnu yoo biyyaan ta'in gatii waan qabu natti fakkaatu akka kootti jechuudha. Keessattuu ammoo atileetiin yeroo baay'ee maqaadhuma biyyaatiin biyyaa fi kan inni oolu alaabaa Itoophiyaa fi alaabaa Itoophiyaa qofadha kan inni mirmirsu kan inni ol baasee fannisuudhaaf adeemu yookaan immoo fiigu waan ta'eef akkanaan biyyaa fiiganii faayidaan argatan yoo deebi'anii too biyyaaf hin oolin gatii waan qabu natti fakkaatu. Yoo soba ta'e sobanaan jedhe. Dhugaan kaleessa abbootiin keenya abaabileewwan keenya akaakayyuun keenya hojjetan jennee har'a akka seenatitti kan haasofnu kun waan seenaa san teechisaniif sanirraa kaanee haasofnu. Waan kana ta'eef beekan Itoophiyaa tokko lammii Itoophiyaa tokko beekan Oromoo tokko biyyaa maaliif bu'aa buusa maalan bu'aa buusa jedhee ejjetee xinxalee ilaaluu qaba jechaadha. Maaliif san jechuun ganama ka'ee ciree nyaatee akka fe'etti guyyaa waa hunda guyyaa keessatti wanna godhamu hunda waa hunda godhee jiraatee waggaa 80tti waggaa 70 sanii ol jiraatee du'uun gatiin qabu. Biyyattiin barsiisteerti iddoo guddaa jira. Biyya irratti hojjetee duroomeera iddoo guddaa irra lammii kana maaliif maalan godha seenaa maalan hojjedhee darbe maalan kontribiitii godha maalan waa tokko lafa godhee darba jedhee yaaduu qaba tokkoon keenya jechaadha. Hundi akka lammii Itoophiyaatti yaaduu kan qabnu akkuma sadarkaatitti isa guddaa isa gajjalla waa baay'eetu jira ka waan kana ta'eef akkasitti yaaduu oo akkasitti kan yaadnu ta'e asii barannee beeknee dhugaa dubbachuuf sammuu keenya bitanii iddoo addunyaa irratti facaanee warri jirru kun biyya teenya immoo maal goonu deebi'anii biyya tana himachuun isaanii ni oolu. Eessaa dhufu isaanis waa fe'illeen ta'u namni dhalataan Itoophiyaa tokko gadi ba'ee haguma fe'illeen ba'ee beekamaa ta'u Ameerikaa keessa yoo jiraatu dhugaa dubbachuuf achitti illeen dhalatu Itoophiyaawii jedhee of jechisuu ni oolu. Lammummaan isaa deemee Itoophiyaawidha lammummaan isaa jechaadha. Waan kana ta'eef maalan hojjedhe maalan saba kanaa hojjedhe maalan biyya kanaa hojjedhe jedhee yaaduu qaba. Maaliif sanirraa yaadaa anis akka addunyaatitti akkam beekamutti akkasatti yaada jechaadha. Keessattuu gaafa biyyi haala akka kanaa kana keessa jirtu gaafa rakkoon jiru gaafa biyyaaf dhaqqabuun dirqama ta'etti ammoo dirqama keenya baachuu qabna jechuudha. Ammas tariitii gaa rakkoo bitaa mirgaan nu qaqqabaatti jiru kana diinni keessaa akkuma jirus ta'eetoo diinni yookaan ammoo warreen biyya alaattis akkasuma duula alkallattiidhaan isaan banan ni jira ta'eefu ija isaanii fuulduratti mo'anneetoo olaantummaan Itoophiyaadhaa eegamee darbeessa immoo birmadummaan Itoophiyaadhaa kabajameetoo caalmaatti injifannoo guutuu ta'een wal agarra jedheen abdadha. Maali hawwiin kee xumuraa? Hawwiin keenya xumuraa hawwiin kiyya xumuraa dhugaa dubbachuuf muummee ministeera keenyaa akkuma bahee adda waraanaatti deemee kan hordoftan hordofaa kan maallaqa qabdan maallaqaan kan humna qabdan humna karaa waraanaatti koottaa jedhee labsiin isaan baasan jaarraa 21 keessatti kana gochuun kan godhamee hin beekne waan ta'eef kun immoo biyyi guguddoowwan amma nu mormaa jiran duubaa TPLF qarqaaraa jiran namni kun ejjennoon isaa Afrikaa tokko akka godhu wanna yaalaniif isaanis duula duubaa ta'anii duula nutti waan godhan wanna ta'eef ejjennoon muummee ministeera keenyaa qabu ejjennoo isaaniitiin wanna ta'eef uummanni Itoophiyaanis hirmaatee isaan tokko ta'uun isaanii baay'ee gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Ammas ejjennoo isaanii kana dhugaa duubatti akka hin jenne isaan nan beeka. Dhaamsa isaanii dabarsuu danda'e jechuu oduun ta'in garuu isaan ejjennoon isaan qaban ummata Itoophiyaa duwwaa oduun ta'in ummata Afrikaatiif dhugaa dubbachuuf gammachuu guddaadha jedheetan yaada. Boru ifatti akka baanu isaanis ibsanii jiranii nus duullee agarree marsaan duraa darbee bahee jira. Waan kana ta'eef maal goona kan jedhu deebinee eegaa dubbiin kun dhume karaa misoomatti deebinee biyya kana immoo guddisuuf Afrikaa tokko godhuuf Itoophiyaa tokko goone jiraachuuf umrii isaanii kadhannaa waan biraa waan jennu jira. Injifannoodhaan wal agarraa abdiin qaba. Hedduu galatooma nu jiraadha. Galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaan qophii addaa haala waqtaa irratti xiyyeeffateen atileet
Gazahanyaa Barraa waliin turtiin taasisnee kana fakkaata waan daawwattaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Xumura irratti egaa ergaan isaan dabarsanis ni jira. Wal ergaan guyyaa injifannoo gaafa injifannoo ni ta'a. Injifachuudhaaf ammoo amma kana itti gaafatamummaa tokkoon tokkoo keenya irraati eegamu sadarkaa nurraati eegamu sanaan bahachuu qabna. Kan qabeenya qabu qabeenyaan kan ogummaa qabu immoo ogummaa isaatiin biyyaaf oolu biyyaaf dulu biyya akka mataa ol qabattu taasisuun nurraati eegama jechuudha. Radeebiidhaan galatoomaa isiniin jenna yeroo bareeda ta'e dabarsinee jirra jedheetiin abdadha. Yeroo gaarii nagaatti.